Hai, abodero. Mali nagoma. Nagoma na stesa. Mal tokko didicha awweera dhaamu jiramu maal tokko didicha durii baa kana keessa. Maali na sodaachifte barsaraa dhaabbadhee karaa kanas maqeenis kophaan karaa deemu jira maal inni. Homaa. Waa takka jiraniin baaragin ilis hin baaragin tasgabbaa'e. Hoggattaa hime tokko bar qawwee miti. Qawween lafa gubbaatee miti iddoo sana lafa jalaa ol dhaamu jirti rabbummaan nu haa baasu. Waan voolkaanoo jaaniin takkaatu akkanuma jala kanaa qawween ol dhaamu jirti iddoo sanaa tanumaatu nu dhibee ani rakkisa kararra taa'u jira bar. Haadhi boo voolkaanoo maaliiti? Isin dallansuu rabbiitis voolkaanoo jettan. Gaafa jiini gurraachama wayii wal gubbaa hore jettan. Gaafa aduun gurraachamte wayii gubbaa dhufe jettan. Hogguu rabbiin dallansuu lafa jalaatiin fide voolkaanoo jettan karamitti hiidansa. Manaama seetii karan ta'an itti kutu. Tun dallansuu rabbiidha adeero. Naangallee. Maali silaa dallansuu jechuun tun maali? Dallansuu jechuun wayii lafa jalaatii dicha jechuudha. Mee naani wanni tun naangalle. Dallansuu jechuun rabbiin sitti aaree jechuudha. Hagguu rabbiin sitti aare dachiif siin oollata. Guyyaa si dukkanaawa. Waan adda addaa bishaanii si guddatu. Waan akkana kan rabbiin sitti aare jechuu. Ibsirreessita haadarreef deemu. Haadarreef deema gundi ammaas. Haada mukatti hidhadhuuti haadarra deema. Ati akkas beektu duraanii jallaa. Haadarreef deemu jechuun duuba kee if qoradhu jechuu waan balleessiti. Haada manatti hidhadhuuti mukatti hidhadhu irra deemaa buleeti. Haadarra deemee dhabee kaaree waa takkan jiran haada maleedha. Irra deemeetiin kun hangacha gaditti haadarra gabbee waa takka haada malee waa takka jiranii. Wanni akkasitti dachii kana guutuu sosaa haada gubbaa waan jirtuun adiddeen tunis. Mee furmaata isii tanaa yoo beektan nu himaa takkaa biyyarraa godaanu takka ammoo rabbi firraa kadhachuu maaltu malamee ammas barkaa biitti godaante karaa affaar kana asin oromiyaan tunii walakkaan takka girgirooyte akkam taanaa ayyaanii nu qabate eda halkan keessa girgirii namaan manana gubbaa buqqaasu jira yeetiin shuggutii qawwee qabaddeeniin dhooyyee taa'aa bulee kuna wanti lafaa sosso'ee jira. Formaannisi takkaa hara shawaa ol galuu, takkaa hararge gaggaluu. Harargee fi shawaa hedduu dildila akkana duubaa kanaatu nama feesisaa jechuudha. Doonis ni qopheeffatta waan finfinnee hin deetti. Kana wanni ati taatu jechuudha. Hararra ta'uun furmaata siin qabdu. Ka'e masirraa ka'e deema. Ribaa keessan taa'in. Boo gurbaa. Miica huccuu dadhabee kottu ni jalaa bal'isime. Maali maa sagararra taa'aa ooltu. Lafa udaanu jirta. Hededide. Maali sagararra taa'aa ooluun ka'e kottu ni jalaa bal'isi huccuu. Dubbadhu boo na jalaa. Na jalaa dubbadhu hottuun siin jee gookoo siin jee. Hottu uffata na jalaa bu'e. Murdi na itti amataa fi jettani. Aboo sagararraa siin jira siin jee maal isaati. Maal sagararraa na haasofsiisnii. Sagararraa haasaani. Dhaabbanarraa dura. Sagaraa maalirra jirta baalaga sami fincaaru jirta. Maaliif sami fincaan? Sagararra jirta gaffincaan samitti ol fincaanini. Maali namicha kana sagaraa gubbaa taa'ee samitti ol fincaan. Ifumaa balleessitu. Najisaam. Qaari boonarra. Qaaruma nama goonuutu adda wallaallee dhaabinarra. Haraan fadhee fincaan. Eengadda guun gorsa sheekaa dhaga'u. Hara ba'aan fincaaninaa. Hara lixaan fincaaninaa. Qibla garan galinaa. Qiblaa dugdatti hin galinaa. Ja'anii bakka hunda yaamanii fixanii. Samii qofa yaamanii tanaafis sami fincaanu jira. Sami na dhorkuu yan taate. Mataa keetis baqeessa.